Oromooni namni barumsa hin baranne waggaa guutuu mana barumsaa deddeebi'ee kutaa keessa taa'ee barumsa hin baranne gaafa dhuma manaa waamnee qorannaa har'a waan ta'eef taa'ii hin jennuun isa barate adda baasnee mallattoo eenyummaa gaafannee barachuu isaa mirkaneeffannee qoranna. Qoratamuuf barachuun barbaachisaadha. Akka mootummaatti qoratamuuf waan qabatamaa yaada qabatamaa waa jijjiiru qabaachuu qabna. Waan yaadnuuf waan beeknuuf waan dandeenyuuf nu qoraa jiru. Osoo tuffiin jiraate nu qoraniin waa jirtiif nu qoraa jiru. Waa jirtiin sun garuu mirkanaa'uu kan dandeessu woomoonee keessa baanee sodaan sun dhugoomee jennaani malee akkasumaan qoromaa jirra inni yaaddofnee duubatti hin deebinu. Namoonni baay'ee maal yaadu? Arrabsinee abdii kutatanii dhiisanii deemuu jedhu. Waggaa 30 guutuu waa meeqa keessa dabarree amma arrabaan deemna? Maaf akkasitti yaadu? Akkatti guddanne hin beekani. Waan keessa dabarree hin beekani. Biyya garaa garaa teenyee waa dubbanneef hawwaa waan jirutti fakkaata. Miti. Rakkoo keessa guddanne. Rakkoo keessa waan guddanneef waan dhaga'uu qabnuuf waan dhaga'uu nu hin barbaachisne adda baasnee beenna. Arrabsinee